Nama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota maatii YouTube chaanaalii kiyyaa, nagaa Waaqayyoo bakkuma isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Har'ammoo nyaata hojjetaa jira jechuudha. Nyaanni kun maqaan isaa lubee jedhama jechuudha. Akkuma isin argaa jirtanii ani affeeliin haala kana fakkaatu kukkutee jira jechuudha. Affeelamaadha kun jechuudha. Kan hojjechuudhaaf immoo maaltu nu barbaachisa kan jedhu, zayitiin tomaatoon nu barbaachisa jechuudha. Akkasumallee namoonni kaan timaatimii wajjin isin hojjetu. Timaatimii wajjiniin nyaata timaatimii qabu namni tokkittiin hin nyaatu jechuudha mana kanatti jechuudha. Hin dhukkubsatti madaamiin kiyya. Kanaafuu ani immoo zayitii fi tomaatoo akkasuma qullubbii wajjin hojjedha jechuudha. Asitti kan argaa jirtanii shunkurtii irra kaa'ee jira jechuudha. Shunkurtii kanatti zayitii na barbaachisa. Zayitii itti godha jechuudha mana barbaachisu. Anuma faana turaan isiniin jedha. Namoonni kaan lubee kana wantoota garaagaraa itti dabalanii hojjetu. Ani wantoota kana jechuudha wantoota garaagaraatu waliin hojjetama. Garuu wantoota garaagaraa itti dabaluudhaaf madaamii kiyya hin nyaattu jechuudha. Akkasuma timaatimiitti dabalama. Ani immoo har'a tomaatoo fi zayitii akkasuma qullubbii kana qofaan hojjedha jechuudha. Isin immoo wantoota garaagaraa itti dabaltanii hojjechuu ni dandeessu isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota kiyya. Mee anuma faana turaa waa hundaafuu isiniin jedha. Shunkurtiin keenya waan nu bilchaatee jiruu fi qollaatuma kanatti jechuudha itti naquu qabna. Kunoo erga akkanatti itti naqee akkanatti waliin sosochoosee dhuma irratti xiqqoo ishee bishaan xiqqishoo akka distiin hin qabanne na barbaachisa malee bishaan baay'ee illee hin barbaachisu jechuudha. Bishaan xiqqoo ishii fi akkasuma qullubbii na barbaachisa dhuma irratti jechuudha kabajamtoota hordoftoota kiyya. Anuma faana turaa isiniin jedha. Amma immoo qullubbii daakamaa waan qabuuf qullubbii maankaa tokkotti godha jechuudha. Xumurree jirra jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Viidiyoon kiyya yoo isinitti tole laayikii naa gochuu hin dagatinaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Kana fakkaataa nyaanni kiyya guyyaa har'aa. Baay'ee baay'ee.